Zaki kana Hafiza obboleettii Baharii fi Baharii biraan nagaya. Baharii fi Hafiza walii galanii ammallee ilillii fidanii Fatiyaa gaafadhu, Fatiyaa naga gaafadhu. Bahariin ani Fatiyaa calleen ilillii callisiisee jira. Afaan beekuun callisiisee ililliin isinitti dubbattee beeyti. Hafizalleen ani waan kana keessaan qabu jette duniyaa arrabsaa jirti. Duniyaa mootu intala jabduu fi dubartii akka dhiiratti jechuudha. As keessatti Fatiyaa miskiina maaliif hacuucuu barbaadanii Fatiyaan nama hamma kana hunda gowwoomtee itti fixxee achi geettimoo miskiinummaan isii kana hunda geessise. Assalaamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Hordoftoota kabajamtoota kiyya jirtu akkam nagaa keessan fayyaa keessan isin jecha asuma oromumaatii kennaaf channel kenna farantain mati channel kenna ta subscribe like share godha warroonni mootummaa jajjabisitan hamma yoonati nageta itti takkagaa takkagalatooma ulfaadha isin jedha ammallee nufaana tura video ken hamma dhumaatitti daawwadha isin jechuu barbaada ara wantoonni ani isin qabadhe dhufe dhugumatti faayidaa waan isin qabu hiriyoota keessis ta'ee sis ta'ee mataa keetiifis ta'ee hiriyaa nama akkamii niitiin ilma niitiin obboleettiin Baharii waan isin godhaa jettan agartanii Hafiza yookiin mootuyyuu akkuma beekamu obboleettiin Baharii akkasuma Baharii illee waa'ee ililliitiin wal qabatee wanti isaan Fatiyaa irratti deemsisaa jiran waan dhugumatti nama jibbisiisu jechuudha. Dhugaa dubbannetti nama tokko erga gaafa walloltee kaatee deebitee mootuyyuu akkamitti waan san gochuu ni ulfaata jechuudha. Dhugumatti obboleeyyan kiyya. Amma fakkeenyaaf nama tokko walloltu ofii walii goota kalas karaa kiyyan bahin karaan keemboo erga Fatiyaan jette ililliin takka jettee maaliif mana Fatiyaa dhuftee dhiifama gaafatti. Bahariin mootuyyuu maal jedhachi keessatti haasofni Bahariillee rakkoon isaan jidduu jiru maali? Baharii fi ilillii jidduu rakkootu jira. Ililliin maaliin qabbanuufte maaliif dubbachuu diddee Bahariin dhiisu jettee galaadachaa turte. Bahariin afaan kamiin isii callisiise? Afaan suni maal jechuudha? Afaan amas keessattuu afaanii jedhe. Mayo dubanni yoo mahaazu afaan inni callisiisan sun afaan akkami fuudhee gurkaayati moo akkamitti callisuu dandeette intalli gaafa duraa ibidda qabsiistee maraattee miidiyaa irratti baatee wallaahi billaahi ani fatte Bahariin dhiisu dhiira biraan barbaadu ka jette Bahariin afaan kamii callisiisa kun rakkoo guddaadha jechuudha. Kabira Hafizadha isiin intalli dhugumatti Hafizan jechuudhaani akka namummaa namaatti nama tokko ni jaaladha nama tokko waa akka garuu waan jiru tokko walitti dhugumatti haala fixachuun nama arrabsuun kan akkas godhu jechuun hin taatu. Hafizaa obboleettii fakkeenyaaf abbaa manaa qabda ilmoo qabda abbaa manaa qabda ilmoo qabdu haa jennu mucaa gaafa dheengadda biraanki sirriitti taa'amee akkasitti bootteef suni Fatiyaallee mara akkasii jechuu akka keetitti ilaaluu qabda. Ati abbaa manaa kee hin jaalatte taanan Fatiyaallee akkuma ofii abbaa manaa kee jaalatu sanitti Baharii abbaa manaa isii jaalatte. Rakkoon ilillii si fichisiisee walitti nagaa si gaafachiisu baga baate maaltu jechuun rakkina maal qabda. Kuni fakkeenya yoo barbaaddeeti fakkeenyaaf ililliin barbaadda hin jaalattaan kabajaa miti. Hiriyaa keetitti fuudhe abbaa manaa keetitti fuudhe erga sii ta'e. Mee akka ho'i Fatiyaa dhiise nuti warra Fatiyaa isin amma qaatii irraa nyaattee dhugde fakkeenyaaf Hafizan obboleettiin Bahar amma irraa nyaattee dhugde deebitee immoo kaatee nyaatte. Gaafa duraa ililliin irraa nyaattee dhugdee bira teetti akka ilmooti isiin otoo laaltu deebitee akka obboleettiitti isiin laaltu fiddee Bahar irratti jaalatte. Obboleettiin Bahar illee irraa nyaattee dhugdee kaatee Fatiyaa jechuudha irratti intala deebistee jechuudha. Kuni rakkoo guddaatu jira jechuudha yaa jara keenya. Yeroo ammaa kana ibaluu kiyya jechuun gonkumaa hafee jira. Obboleettii ofii ta'eyyuu ani hanga amanamtu bira darbaa jira. Akka mataa maaliif intalli kun sirriidha. Jaalala beekuun garaagarummaan jaalalaa kun xiqqoo rakkinni namni kenna qabu dubartii baay'isaa namni dubartii yaani amma fakkeenyaaf Baharitti haa fuudhu maaxinni aboo akkitti si yaaddan bichaa ta'uu na dhiba dhugumatti akkitti si yaaddan bichaa ta'uu na dhiba manni kenna kun akkitti isaan yaadan adda kanaaf jechuudha ani garuu obboleettiin Bahar abaddan gaafa duraa edaa isiin higaa fakkeessaa dubbatte malee garaan hin dubbannee fi amma rakkoo kana mootu Fatiyaan ammallee wargaan jirtu malee dhugumatti ammallee jidduu Baharii ililliidha. Iciitiin isaanii ilillii Hafizaa Baharii iciitiin jara kana sadiini tokko qaba. Bahariin tokko haasaa isaa keessatti ani ilillii callisiisee jira.
Maal jal'isiista afaan ati beektu maayin haadha manaa kee caalaa dhalaa biraa beekta haadha manaa kee caalaa dhalaa ala galtu beekta mucaa mana yookiin mana rabaa dalagattii ta'a yookiin immoo fuutee mana iddoo qabdeef ta'a hin beekamu. Kun immoo wallaahi waan bakka shakkii yaani fatii alatti amma bahar maal jedha fatii akkana jettanii barreessinaa fatii karaan taane barreessinaa fi fatii yaa boo wallaahi lazim sirrii miti akkatti amma itti jirtu kun nama si jaalatu nama si kabajasi qabu bahaarii jechuudha. Nama guddaadha nama yaadu jedhanii namoota akka ijoollee Yamanittu nama si ilaallu yaani nama yaada qabu bahaarii nama yaada qabu jennee akka kootti si kabajasi jaaladha jechuudha. Sababni illee maaliif nama yaada qabu wanni hundi akkaataa qabachuu fatii akkana jedhaa gorsa akkana jedhaa injechuun qabdot jechuma sana yoo gaafa jecha san fuutee fakkeenyaaf jalaa qabaatte yoo ta'e jecha san akkas jechuu si geessisee malee otoo fuutee jalaa qabaachuu baatte atarra ol kaatee ilaa akkas jechuun dandeettu gonkumaa. Sababni duuda duuba kee waatu jira duuda duuba kee namatu jira odoo duuda duuba kee ililliin jiraatu baatte har'a haasaa kana koomanti mattu inumaa koomanti akka jettanii barreessina jechaa keette jechuudha gorsaa malee. Ati maal goota dhalaa hedduu fuute fatii ammaaltu tanqate warqeedha bar intalli bifallee taanan hojii isillee taanan warqi situ irraa nyaatee dhuge haadha manaa keetiiti kaani ollaa fi situ beeka jechuudha. Asan nama miskiina akkasuma seera nama miskiina namni nama miskiina irratti dafee waan tokko raawwata nama gara laafee asirratti waan tokko maal isinitti fakkaata dubbii tana keessatti dhaggeeffadha. Gisee tokko abbaan manaa isii dubartii baay'ee miskiina turte miskiina akirarraati akira eessa bultaa eessa ooltaa maal hojjettaa maal gurgurtee maal hin gurgurre jettee abbaa manaa isiin gaafattu maaliif ree fatiyaan miskiina dubartii akkasiisaniiti jechuudha. Dubartiin sun amree taatee jirti rabbi raafanta isii haa godhu. Gaafa kaanii abbaan manaa isii kun bakkuma oolee gala bakkuma oolee bakkuma gaaf kaanii namatu gaafii gaafate andi jennaan inni gaafii gaafatanii jennaan inni baraati maaliif irratti fuudhuu edda beeka akkanuma irratti fuudhuuf dubartii wayii ilaallatee akkuma gabbare kun dubartiitti dubaraatiitti gabbaree dubartii kana fuudhuuf ilaallatee kadhatee ergatee jedhe. Gaafa kaanii maaliif isii kanarratti fuutaa isiin kun miskiinaa isiin kun nama jabduudha hin dubbattu dubartii jabduudha ni gaafii gaafatanii jennaan dhuguma hin jaaladhallee hin kabajallee jabduu ta'uu isii hin beekaa garummoo eessa oolta eessa bulta maal gurgurta maal hin gurgurre jettee guyyaa tokko kilmaan kiyya kana na gaafattee hin beektu waa tokko naan jettee hin beektu. Sababa kanaaf fuudha malee an dubartii jajjaba barbaada. Dubartii jajjaba jechuun dubartii ofirraa akkasuma namichi sun nama akkasiisan dubartii jajjabdu fuudhee beekaga. Baarii nama akkasiisan suuqa fatiyaa miskiina tana dhiise dubartii amma fakkeenya fakkaleellee kana jechuudha. Yaani dubartii asitti si gattee asitti sirraan tarkaafatu tasii arratuutu. Viidiyoo kana laayikii sheer gochuu hin dagatina. Kanaaf dubartoonni abbaa manaa keessan sirriitti jabeeffadhaa qabaadha. Qabe tolchii qabe. Garaan laafin abbaa manaa bootaa biraatti gara laafi boota abbaa manaa keetiitti garaan laafin bootaan abbaa manaa keetii jajjabdu hin laafin achitti jabaadhu waa hunda keessattuu jabaadhu namni sun akkas jennaan dubartii san irratti fuudha jechuudha. Akkasuma dubartii jabdu fuudha taqabdee isa eessa ooltee isa bulteetti ibiddarra isa qabdu fuudha jechuudha namni sun. Maaliif wanni sun miskiina taate wallaahi bahaariin jechuudha gaafa fatii irratti fuudhe dhugumatti ni cubbifama malee abadan hin milkaa'u. Sababni illee isiin tun gaafa duraa heeyyamte dhiiraaf tokkoma heeyyamanii isin galee lammaffaa immoo isatu dhoqqee keessa seenaa jira jechuudha. Isatu mana isaa diigaa jiru isatu fatiyaa miskiina sanamma immoo miskiinummaa keessa baatee jirti. Hin jiru waan akkasii nuhuu duuba jira maaluma fitta ati har'a kana jedhaa gorsaa jettu isii jaalatee taana fatiyaa miila dhiitee mataratti baattee bulchuu qabda malee isii kunuunsachuu lafa biyya ambaa keessa jettee 3-4 fuudhu uummata kafa ililleen immoo akka si maraachitu hin beekta jechuudha. Kanaaf laayikii sheer gochuun dagatina. Assalaamu alaikum warahmatullahi